Odeeffame, Rabbi irraa haa jaalatu, qaala ni jedhe: Qaama fiinaa Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Rabbi nagaa rahmanni irraa haa jiraatu nu keessa dhaabatan, bimawcizatin, gorsa takkaan, yani gorsa wayii nuu kennan jechuu. Faqaala ni jedhe: Yaa ayyuha nnaas, yaa ilmaan namaa, innakum, isiniin kun, maxshuruuna, kaafamoodha, ni kaafamtan jechuu, ilallaahi, guyyaa qiyaamaa, ta'aalaa, Rabbiin ol tahe, xufaatan, kophee malee, luka qullaa jechu, curaatan, haala qullaa taataniin, kan kophee lukaa hin qabne, kan uffata qaamaa hin qabne, gurlan, haala kittaanatoo haala hin tahiniin. Yani ilmi namaa kun duniyaa irratti dhiira ta'uu, dubartii ta'uu, dubartii biratti illee yani sunnaa ta'u dhiirri ofirraa kittaanataame. Guyyaa qiyaamaa immoo akka Rabbiin nama uume irraa, akka Rabbi nama uumetti kaafamuu irraa, hattaa qaamni duniyaa irratti namarraa muramellee, kan kittaanamellee namatti deebi'ee akkasumatti kaafamtan jedhe Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Erganaa jecha Rabbii olaanee qara'e: Kamaa bada'naa awwala khalqin nuciidu, kamaa bada'naa, akkuma jalqabnetti, awwala khalqin, uumaa jalqaba, nuciiduhu, isa deebifna jedha Rabbiin. Yani akkuma gaafa jalqaba isa uumnee duniyaa tanarra gadi kenne sanitti, gaafa ammoo qabrirraa isa kaafnee fuula keenna afoo kaafnu isa dhaabnu sanillee akkasumatti isa finnaa jedha. Yani namni gariin ilkaan ka irraa cabutu jira, ka funyaan irraa baqutu jira, ka yookiin operaasiyoona tahutu jira, akkasuma ka kittaanatutu jira. Kun hundi isaa guyyaa qiyaamaa eeybiin duniyaa irratti argamte tokkollee irratti hin jirtu. Qulqulluu ta'e, akka yeroo garaa haadha isaatii bahu sanitti akkasitti isa kaasate. Yoo yeroo haadha isaa irraa gadi bu'u ballaallee ta'e, ija malee kan bahu taate, akkasumatti isa kaasa Rabbiin. Yoo hir'ina qaamaallee qabaate, akkasumatti isa kaasa. Yani akka awwala uumaatitti jechuudha. Yoo guutuullee godhee uuma irratti isa kaase, akhiratti illee akkasumatti isa kaasa jechuudha. Wa'dan calaynaa, waadaadha nurratti jedha. Akkas gochuun suni, akkaataa jalqaba isa uumnetti isa kaasuun suni nurratti waada. Innaa kunnaa faa'iliin, nuti hojjettoota taanee jirra. Waan san irraa hin deebinu jechuun waan goone san. Alaa wa inna awwala alkhalaa'iqi yuksaa, alaa dhagaa, wa inna awwala alkhalaa'iqi, jalqabni uumamtootaa irraa, yuksaa, kan uffanni itti godhamu, yawma alqiyaamati, guyyaa qiyaamaa, Ibraahiim, sayyidanaa Ibraahiimii jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Maaliif sayyidanaa Ibraahim duniyaa tanarratti namni uffanni irraa bahamee duniyaa tanarratti ibidda keessa kaahame sayyidanaa Jibriil, sayyidanaa Ibraahim alayhi salaam. Jazaa san, galata san, kan inni duniyaa irratti akkasitti nama hunda afutti uffanni irraa baafamee ibidda darbamee xiqqeeffame san, galata san Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa deebisuufiif jecha nama hunda dura akka qabri irraa ol ka'een namni uffata uffatu isaa jechuudha. Alaa wa innahu, alaa dhagaha, wa innahu, dubbiin akki taate, sayujaa'u, dhufamuuf jira, biasxaabii, birijaalin min ummatii, ummata kiyya irraa kan ta'e, namoota ummata kiyya irraa tahaniin dhufamuudhaaf jira jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Ummata kiyya irraa warra yaani sahaabama kiyya tahanii, hiriyootuma kiyya tahanii warra dhufamuuntu jira jedhe guyyaa qiyaamaa. Fayu'khadhu bihim dhaata shimaal, fayu'khadhu, ni fuudhama, bihim, isaaniin, dhaata shimaali, kallatti bitaa isaaniin fuudhama. Yani guyyaa qiyaamaa yeroo akkasitti yani cinqaan heddummaate san ummata kiyya tokkoon, warra yani ummatuma islaamaa maqaa islaamaa himatee daawwattu wayiitiin dhufama. Fayu'khadhu, ni qabama, bihim, isaaniin, dhaata shimaali, kallattii bitaa. Fa'aquulu, ni jedha, yaa Rabbi asxaabii, yaa Rabbi kiyya, ummanni kun hiriyoota kiyya jedha jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Yani guyyaa qiyaamaa yeroo akkasitti cinqaan heddummaate, yeroo akkasitti zahmaan heddummaate san ummata wahiitiin dhufan jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Kallattii bitaadhaa qabamaan ummanni kun. Yani kallattii mirgaa qabatamuudhaaf khayriin qabarre ufi ummata Muhammadii bara. Fa'aquulu, ni jedhe jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam: Yaa Rabbi asxaabii, yaa Rabbi kiyya, ummanni ati kara mirgaa dhiiftee kara bitaa qabde kun ummata sahaabaa kiyya, hiriyoota kiyya, yaa Rabbi kiyya, ummata islaamaa irraayyi jedhaan jedhe. Fayuqaalu, naan jedhama. Innaka atiin kun yaa Muhammad laa tadrii hin beeytu mee dhiisi jedhani. Maa ahdathuu waan haaraha fidan haaraya isaan fidan hin beeytu bacdaka siin boodatti badii isaan hojjatanii waan isaan guyyaa keessa fidan hin beeytu nu dhiisi jedhan Rabbi. Subhaan Allahi wallahi yani hadiisa ajaa'ibaati. Yani guyyaa qiyaamaa gaa namni kun gara mirgaa deema gara namni kun ammoo gara bitaa deema. Ummatuma islaamaa ta'e hoggantoota hordoftootuma rasuula rabbii irraa ta'ee warra bitaa rasuula rabbii qabataniitu jira. Rasuulli rabbii jara yaa rabbi kiyya ummanni kun ummata kiyya maaliif mirga irraa baaftee gara bitaa oofta jennaan yaa Muhammad mee nurraa cal'isi jedhan rabbi. Yakka isaan si booda erga ati duuteen booda dalagan bid'aa isaan diin kana keessatti fidan ati hin beektu kanaaf kara kallattii kana qabi na dhiisi jedhan rabbiin. فأقول نجد جد رسول كما قال العبد الصالح أكما قبلتش قارين جد سيدنا عيسى أكما جد وكنت عليهم شهيدا وكنت تهجر عليهم إسان الرت شهيدا رقبها ما دمت فيهم وان إسان كيسة ترين يرو لب جري دعوة تقول ورق قاري وكم تقاري كم تبدا ما بيك جد سيدنا عيسى فلما توفيتني yeroo ati na ajjeefte immoo erga isaan irraa ol na fudhattee amrii isaanii harkatti deeffattee gaarummaa isaaniitiif badeenna isaanii ati situ quba qaba malee ani homaa irraa hin beeku yaa rabbi kiyya jedhan jedhe rabbi rasuulillee innaka anta alcaziizu alhakiim yaa rabbi ati hanga aayaa bakka sanii qara'e jechuu innaka atiin kun anta alcaziiz sima injifataan Al-Hakiim, ogeessi waan malu bakka hundaan malu, hojii isaa keessatti ogeessi illee sihi jedha jedha. Fayuqaalu ni jedha lii anaan ni jedhama. Innahum isaan lam yazaaluu hin deemne murtaddiina deebi'uu ta'uurraa. Alaa a'aqaabihim duyda duuba isaanii irra deebi'uu irraa hin deemne. Mundu faaraqtahum akka gaafa ati isaaniin irraa isaan biraa adda baateeni isaan ufirra asi gargaluu irraa hin deemne kanatu kara kallattii bitaa isaan qabsiisa yaa Muhammad jedhama naan jedhan jedhe. Muttafaqun alayhi Bukhari Muslimtu irratti walii gale. Idan hadiisni kun hadiisa hedduu takka ulfaataadha. Kun jechuun maal akeeka? Hadiisni nuti irra jirru baabni nuti irra jirru baaba maaliiti? Baaba sunnaa rasuula rabbii qabatuuti. Sunnaa rasuula rabbii hordofuuti. Sunnaa rasuula ziyaadaa diin kana keessatti osoo gochuu hin taane waan rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nurra kaa'e waan rabbi waajiba nurra godhe waan rasuulli waajiba nurra godhan akkuma inni godhe sanitti goonee irraa deemu. Faallaa sanii yoo hojjenne ammoo yoo ahdaaf adda addaa waan shari'aa keessa hin jirre bid'aa kan finnu taate guyyaa qiyaamaa akkasi rasuulli rabbii isaan biraa hafnaa jechu rabbi warra akkasii nun godhin obboleeyyan keenna. Khurlan jechuun kun gayra maktuuniin gayra malee maktuuniina maal gaa kana gaa kittaannatoo haala ta'aniin malee jechuudha. حديثني الإبابي جاتمي جهفنا عن أبي سعيد عبد الله بن مغفل رضي الله عنه أبا سعيد الرا فمي عبد الله إلما مغفل إرى قال نجد نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي نقا رحمن الرا حاجرات نهى ندورج مال الرا دورج عن الحذف xir'acha irraa dhoorge xir'acha darbatuu irraa dhoorge rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam yookaan takii darbatuu irraa waqaala ni jedhe innahu laa yaqtulu sayda innahu xir'achi kuni laa yaqtulu hin ajjeesu assayda dhandhuulata hin ajjeesu dhakaa xixiqqoo namni qabatee fakkeenyaaf akka waan taphatuu ta'ee xir'acha akka takiititti quba kana keessa kaahanii akkana waliin darbatan kana inni kun waan wayin dhandhoolatuu hin dandeettu jedhaniin waan ati dhandhooltuun san hin ajjeesu fakkeenyaaf jeedala takkatti yoo dhagaa san akkanatti tashachu goote waa ajjeesuu danda'a hin ajjeesuu hin danda'u walaa yanka'u alcaduwwa xilaata illee hin jiilchu jedhaniin yani hanga feete diinni kee tokko si afu as akkanatti as bahee yoo sitti dhahaa jiraate yoo dhagaa xiqqoo tana qabattee akkana quba keessaa itti achi darbite waa godha homa takkaa jiilchuu hin danda'u jechuu diinallee. Garuu faayidaan isaa maali inni dhiibbaan inni namarra godhu. Wa innahu yafqa'u al-ayna wa innahu xir'acha darbatuun kun yafqa'u al-ayna ija nama keessaa baasa. Wa yaksiru sinna ilkaan illee nama keessaa ilkaan illee ni cabsaa jedhe. Muttafaqun alayhi, Bukhari Muslimtu walii gale. Yani akkana jechuun faayidaa xir'acha darbatuu kana maal jettaniin naannoo keessan keessanitti, jara keenya? Faayidaa takii xir'acha darbatuun kun qabu keessaa tokko yoo jiraate, inumayyuu hin jiru, ija nama keessaa ija nama keessaa baasuu, ilkaan namarratti cabsuun hojii isaati jedhe. Saniifuu hin barbaachisu jedhe Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Yani waan faayidaa hin qabne bilaashatti waan xiqqoodhaan qaama keessanirra dhiibbaa hin godhinaa jechuudha. Dhagaa xiqqoo ati qabattee quba keessatti yoo akkanatti achi darbite, ilkaan namaa hima cabsa. Ija namaa keessa hin seena. Garuu diin wayii sirraa jeelchuu hin danda'u. Akkasuma wayiin adamsatuu hin dandeessu. Saniifuu waan faayidaa hin qabne, maalaa yaanii bilaasha dhiibbaa, waan ija namaa balleessu, waan ilkaan namaa balleessu itti hin fayyadaminaa jedhe Rasuulli nagaa rahman irraa jiraatu. Riwaayaa takka keessatti ammoo, anna qariiban libni Mughaffalin, aanaan tokko, namni itti aanaan tokko ilma Mughaffal kanaaf kan ta'e, yani nama fira isaati, hadhafa, xiraacha kana darbate. Fanahaahu, ni dhoorge Abdullah ibn Mughaffal. Yaa akhi, xiraacha kana hin darbatin, ni dhiisi jedheen. Waqaala, ni jedheen: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن الحذف، نهى دورجي جرى رسول ربي عن الحذف، تراچ دربتو رسول ربي دورجي، تلي راجتاي وار رسول ربي برن دبرني جدين. ثم عاد، ارجعنا إردي بين مج، وقال نجد رسول لي إنها لا تصيد صيدا، دندولة كنماين دندولتو جد الرسول. ثم عاد، إرجعنا ندي قربان، يعني إرجع عبد الله بن مغفل مجاهر يا إسا كانت حديث رسول كان اتهمه dhageeffatee ka'e, irra deebi'e osoo Rasuula Rabbi jecha Rasuula san bakka osoo hin kenniniif. Yeroo kana faqaala, ni jedheen Abdullah ibn Mughaffal: أحدثك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، أحدثك سيف أديس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي نجا رحمن إرى هاجرات، نهى عنه، وأن كان الراسي أورج وأن كان الرا أورج جديت حديث رسول ستهما، ثم عدت تحذف، irra deebitee تحذف، xir'acha darbattaa jedheen. Yani ani hadiisa Rasuula Rabbi sitti hima, Rasuuli Rabbi wanni kun dhoorkaadha, hin tahuu jedhan jedhe sitti hima, ati ammoo irra deebitee xir'acha kana darbattaa jedheen. فوالله، ربين ككدا، لا أكلمك أبدا، لا أكلمك أبدا، umrii kiyya guutuu waan jiruun abadan sin dubbisu jedheen jechuu obboleeyyan.